gorsa gababdu wasadi wasadi nyatim arin umuri nyati tamsi uffata nyatim sabni heriya nyatim dubbi wasadi wasadin fitan dubbi beka obsudan fitan dubbi gowa oksudan fitan dubbi lugna yokan sodata sodachi sudan fitan wasadi fujjalladu hadanke enyumma keti jalladu afanke mallatto keti jalladu samnike iga keti jalladu wasadi kabaji manguddo kabaji amantike kabaji jalala kabaji wasadi jibbi warana tofi kijiba wasadi sittin fakkatin dubbachun bekumsa obsu wallaluma nama kabajun soda sittin fakkatin wasadi hinsayin nama bektun dafirake kan silulu hunta dinake badirra kan sidorkus hamme nyinsayin wasadi hinawin bokok ni kufamiti abarsis ebamiti summin korichamiti hin awin wasadi jettein tilmaamin nama kolfa hunda gammada nama dureessa hunda arja nama dhabaa hunda doqna jette hin tilmaamin wasadi hubattu malee hin seenin dubbii keessa hin beekne bishaan gadi fageenya isaa hin beekne imala daandii isaa hin beekne keessa hin seenin wasadi dhiisuu qabdaam abdii kutachuu dhiisuu qabdaam badii hojjechuu dhiisuudha qabdaam nama tolfachuu dhiisuudha qabdaam galatooma kan dubbisnarraa isiniif qoonneema.